zade faratti mootu abbaa shamarranii afraffaan mootu reediin ture akka nu jaalannu sanii miti minaamin daa kamtu sirriidha. Waalaikum salaam. Kabade maa huqqattee maal jechuu akkana gaafii akkana na gaafatte odoo arguu jirta hojii itti jiru dalagatti jirra akkamitti gaafiin akkana nama gaafata. Oromoon kun yooma walii beekan jedhe Oromoon kun yooma walii beeka billahi alaikum walii beeku wayya dhugaa sinima wal beekurra waliif beeku wayya jedhe meemanti geemani taphattaa laan taphadhu geeman taphadhu geemin tabsiisa malee ta'ellee geemin taphadhu hin tabsiisa ta'ellee nama tabsiisa nama walitti ofii kiyyaa nama walitti dira malee ofii diramuu hin jaaladhu hin diramuu danda'e. Eeshi miskiina mangisti welcome ani bar mana kana yoo seenu jalqaba irratti Marqos qof abbaan obsa qabeessa amala qabeessa nama nagayaa mana kanatti digirii qaba. Mabruki okay eeshi ati qamatedha qamaun abaarsa waan badaa isin fakkaata namni qama'u waan hundatti hin godhe yaade beeka. Dion tapha qaxaroo jechuun maal jechuun beellama jechuudha afaan namaa kun baay'ee naan galu beektani xiqqoo xinnoo samaallo ati goote jedhanii maal jechuudha jedhe bal'ata waan siif kenne reedii qaamta jimaa maa qaamta hayi qaamne nu jimarraa nan dhoorgina jimaa fi dubartiirraa nan dhoorgina ana dhiifama naa godha haraaraan qabu garuu jara dhiisuun hin danda'amu. Araaraan qabu amma jimatti saraaraan qabu dhalatti saraaraan qabu waan biraatti saraaraan qabu garuu ati yoo ija maal dhuga waan akkas ol qabatan sammo isii haraam abbo jimaa ofirraa qaba maal balaa dhuga tuquun hin ta'u. Reedii itti qama ofirra yaa anuma har'ayyuu fuulli kiyya hiikkatu illee waan qabuu illee hidheeta dhugaan isinima abdiishaa welcome. Ani gaafan qabaani fuulli dafeenanii qaxamma eenyu fuula kana hiikame fuula xabaabaa walitti gomaddatee walitti buturee titiis nula sababa isa hin irra deemti titiis na isaan budhufte jedha filiitii itti fufaadhu eeshi jimaan yaa ulleemu gurraacha welcome namni jimaa qamu every time mirqaana goota du'aa ka'e welcome goota ko welcome thank you jennee jira thank you har'a kiloroksiin qamoo jira wallahi goota akka waliin qabaadha sa'a kana ammoo ittiin qamaarta sirraa bareeda ante koloroksi san illee itti dhawuu sila naatunna wanni dhufee dhufu dhugaa duraan jaldeessa tokko amma barbareedde magaalata jibsi ganda kaakaa awuzibilla jibsi ganda kaakaa tokkoleessa seenaa mana kiyyatti dalagee argitee sila dhageette kaleessa irra kan dhufne 200 riikardii mana kana qabatee eegale. Ijibti ganda qaaqaamu. Abduu sana Ijibti ganda sadaqaa ilaanii beekta. Abduu illee riikardii cabsite wallahi seenaa hojjetu deemti ijoollee. Maan dubatoo midhaamin. Abduu seenuu moo magan? Warabbi. Seenaa ajaa'iba amma waan gootan namni firaaf azmaadii qabdan akka abdii kanatti seenatti Umar immoo gaaddaati margobaziidha. Firan qabdani saartu fira qabda wattu seene seesa ta'e namni fira qabdan ergadhaaf qaldiin hin jiru sa'aatiin kenna ga'ee jira inni gurreen isa haa gurreen kun
Biramal kabda dar tu rigana. Real jifar. Sura kabda tam mame. Sura kabda bar. Sura kabda jadi. Abdi. Haza ya kabda. Yo, guraj nan tu buat. Akan tam. Faya kamat. Jera alhamdulillah. Al-Makiya. Udah deh sezaj. Waslata kan. Duranu narati jalate masanu. Duranu. Warabbi wallahi amri bagai gurre. Fula kiyanar gitu. Nakana yu. Sida wala shi. Boda. Kota ko. Kairo du hungenne. لا صراحة أنا أرجع استجني سوسيجا تبدأ كذا. Galatom zabu. Wallahi I will mije suhala. Don't worry bro. Assalamualaikum. Waalaikumsalam kota ko injirta da bakara. Akan jirta. Nabil Yahya Zakaria. Abdi Mukhtar. Maka ada wala apa dia yang harus Baca. Yurta gota ko. Kam jadi da bala. Ya. Jera. Kan si magana ga anu da kota ko. Bagai jeratan. Jirra ka wallahi keluar rajanya. Isino Gurata malle mamili. Gurracha Allah injira ya sadema. Bala azjala me. Gurracho. Baye bar. Kasi ka. Nabili tijira nabili fisar tufi. Ashi na virato kokota na virato kota moteko moko singone. Achidoda. Kamajir tasila ante? Ega. Mam bilbilin billalek. Marif be marif ma sibe sir billah man langete. Ba koy jara. Saatin go ture. Komajirta. Unta una komajir uretin ka wanna majarti ka una ma oboletin berajirtu nama Injira. Galame bunu da fisme na kesuma dubaja. Das ga dai. Amma wani kota. Baga foto je. Aku sijara tara bilawai kasa so siloke. Ha? Aso sisi. Aye. Ha so isi sinanjara bar. Amra sisi tele samadi. Almuqafa halas bada. Mal bega. Sartu kaso ya siyamu isuna waya. Jarsa kabla da kabiyar. Inde ne ba tanya. Sai ba si Sano. Mala za ta ba. Debe yatta jidan na rufa. Ay, ujisa. Jarsa ya rufe do. Ai. Kami kawari. Jarsa kabla yaron jarsa rufen. Aye me jarti ga dulla da sakmani ka da. Taba tabanna. Dakika shashanin tabanna. Namni fira qabdaren ta namni fira qabdat antane. Taba jalqaba kudurani tabanna tabattan ulle kasuma jenna. Ganda wattoota hordoftoota nama ko dhibbi sadii kun eenyu fira qaba eenyu firan qabu qophiin kun qophii of ilaallati abdiin gootichi keessan saartuu zaboo nabil endazuuzun keessatti argamu eenyutu qabxii jalqaba argate na hojjaa share the screen duwwa baadoo daqiiqaan 56 jira sa'a 3 daqiiqaa takkatti dhaabna hundi keessan push godhaa fira keessani share godhadha hanga namni dhufutti immootu warri koomentaatara tap the screen abdiin keessan akkatti zannatee akkatti qama'ee ilillii tokko argachuun isaa hin dubbachiisu ilillii tokko argatuun isaa gurraacha galchi fira naan ta'aaf hin galcha Allah Nabil ya Nabil this is my neighbor. This is Abdi. Dhibba shanin Abdiif Nabil seenaa gurraacha irratti dalaganii akka na wajji dubbatuu dandeetta goota boqololoksii kee unata.
mana akkamitti hafa jechuun saaraan onnee isii nutti agarsiiste. Thank you so much. Thank you so much. Amma namni dubbatu ana Nabil Abdi Mukhtar Koloroksi ofi Unataa Laal Gootichi. Naba Zabon dhibba tokko zuuluu Saartuun dhibba sadii goonee jirre illee argatte namoota haaraa waan ta'eef waa'ee garaa kiyya ila umbusha laayif gooleen siigaa ilaali gaakime makee ilaale. Umbusha kan alla saartuun ammas dirattee nuun wal qixxaa'uu dandeesse jirti. Hundi keenya dhibba shan zaboo fi zuuzuu malee subhaana wa ta'ala wal qixxaa'uun kun sirriidha. Biyya wal qixxummaa keessa hin jirru nu. America, this is Cairo, no America, please. Please adda nu baasa. This is Cairo, no America, no Canada, no Australia, no Europe. Okay, adda nu baasa. Zanabil Dibashan, Zabdi, Dibashan, Zaredi, Dibashan, Zazuzu, Dibashan, Adanubasa, Lori Vedaredi, Inde Mali, Steve Jerella. Subhanallah, wallahi teatira ajaiba hojjechuu qabdaati. Fiilmii wajjin hojjenna bakka. Anwasi nambo ajira omufuro maka kanatti jaalalanaaf qabdu akka kanatti ibsite akkamittiin hin boonyan garaa dhiiraa ta'eeti malee jechuudha silaa qaatanii himmaan. Maala miira keessa hojjetanii waa hunda caalii waliin nagaddisiisu yoo jiraate jaalala kiyyaa kan kee keessatti biyya kana keessa teennee yookaan taaksiin birrii 15 yookaan taaksiin birrii 10 kan wal bira nu geessuu dandeettu. Biyya kana keessa teenneetiin kabajaa walii qabnu jecha kabajaa naa qabduuf jecha biyya kana keessa wal bira teenneetiin hanga guyyaa rabbii waliin nu ga'uu hin beeku. Angaruu akka jedhetti akka ati yaadde sanittis akka ati obsitu sanittis an obsuu hin dandeenye. Maybe temperature onnee kiyya kan keetii olii caalee jira natti fakkaata. An akka ati obsinaa jettu sanittis obsuu hin dandeenye. Never maal akka jedhees obsuu hin beeku. Hiyyummaan gadalii galtee durummaanis gadalii galtee an guyyaa takka si hojii jiraadheetii yoo du'eetiin jedhe gammachuun qabu. Osoo namni waan qarbii keessa gammadu ta'e isoo kiyya argeetiin du'uu kan kootiif alhamdulillah galata galfadha. Maaloo na jalaa bu'aa. Beena waa bibi. Wayne. Isoo koo. Akkasii moo dhukkootti hin barree ana malii fi tufeetan manatti dhufa. Amma. Lookeeshinii mana keetii naaf ergaa. Location mana keetti dhufan haa. Sossobiin immoo firoo sossobii. Akkas miidhuu sitti akkas miidhamuu si hin barbaadu waan ta'eef. Jaalala kan kee nani madhaas yoo jedhu himachuu hin dandeenye ture bar nani madhaa baasee himadhaa baaseen dubbadhas yoo jedhu baasee dubbachuu hin dandeenye. Namni yeroo anas irratti baheeti waan takka dubbatu waan takka wanni jedhu waan yookaan jaalala siin qabnetti fakkaachuu danda'a. Isoo asii jecha miidhamanii. Firoo bal'aati sossobii bal'aati elefantiin keenya jalaa miidhamtee itti mataa malli maali? I'm sorry. Maa duraan natti himatiin? Kana hunda. Yeroo namni abbaa manaa ofiitii waliin bashannanu gizee namni jaalallee ofii wajjin bashannanu gizee namni jaalallee ofii waliin gaaddisa gaarii boqotu gizee namni jaalallee ofiitii waliin interview garagaraa yookaan ammoo kaafee keessa ta'aniitiin buna garagaraa kaafee bareeda ta'anii bakka qilleensi bareeda ta'aniitiin fatazana jedhan. An ammoo
Dhiira dhabee osoo hin taane situ onnee kan koo dura dhufu. Situ ija kan koo dura dhufu. Onnee ati na dhuunfatte eenyuyyuu na dhuunfachuu hin dandeenye. Nan obsas yoo jedhu obsuu hin dandeenye. Halkan abjuudhaan na dhufta. Guyyaa abjuudhaan na bira oolu. Guyyaa sirra yoo jedhu hanga miidhamee jiru kanatu beeka. Yoo bakka na jala awwaattu kun garuu gaaffii. Haadha Faaxina qaanessaa jirtan gaa bakka adiis indee. Ansaarfachaa jiras malugumaa. Wallahi kafataan jira. Oromiyaanas jalatti jechuudha boo'icha simbo'aa jirtu. Wallahi baay'ee garaa nama nyaatti. Bilis maal isoo koo maaltu si qaanfachiisa? Wanni si qaanfachiisu maal inni? Kuni jaalala walii ibsuudha. This is love. Love is history. Maaltu si qaanfachiisa? Maaltu si qaanfachiisa? Jaalala keessatti aarsaa si barbaachisu kanfaluu qabda. Aarsaa na barbaachisu kanfaluu qabda. Maaltu si qaanfachiisa? Wanni si qaanfachiisu maal inni isoo koo? Guyyaa takka onnee kan kee kanarra osoo nan ciibsin yeroo duutu jechuudha. Qarbiin naa qotamte jettee yaadda. Wallahi fiildii mana jiraataa jirtaati. Lamman fiilma sariin koye. Sibalugumaa qaanfataa jira. Haadha Faaxina. Jetteen kolfina suma taa'e kolfi. Fuuldura namaatti kolfi. Wayne, way ፍቅር ያለ ኛማጋ በቃ ቆይ ፍቅርሽ ነው የጎዳኝ ፍቅርሽ ነው የጎዳኝ ፍቅርሽ ነው የጎዳኝ በልቼ እንዳልበላው ጠጥቼ እንዳለ መቻታው ከሰው ተራውትቶ ያረገኝ ብቸኛ አውቃለሁ ፍቅርሽ ነው ይሄ መዘዘኛ መቻታ ያረገኝ ተቆጪ በተሎ ያው ያንቺ ፍቅር ነው አልፈ ሌላ ማን ተብሎ Anu mira keessa gadi jira. Isakini hojii keenya tu jadi hojii keenya tu boar tifati fateli. La kusada fateli mit isakin bus isakin. Yakina. Aywa no jadi sorry. Look. Sorry jadi. Look isak. Isak. No good isak. Isak good wala no good. Firo. Lasu binan du fesu so bina so bin. Iso kokoto mataka hiyadi ni sefena pini sinjira mirinda ni sinjira mango ni sinjira mataka hiyadi ni ko. Wayne fe
ibsiin hundina garuu wanti hundi guuteera ana maallaa godha jarri kun ikkoo. Waan humna na jabeessu malee maallaa godha ana. Amma waan humna na Red Bull in Injira, Siri Horse in Injira, body lotion in Injira. Don't worry. Anything is I have. Welcome. dhufee bakka. Amma dhufeetiin ilmaan kana sirraa qabsi. Okay. Baay'ee garaan. Onnen kosii banaadha. Yeroo ammaa kana. Balballi kan kootis akkasuma banaadha. Qulfii malee bantee akka seentamuu abdii qaba. Tusiin jedha ishee. Qulfii isaan harka jiraati. Deebii dhiiftee ana. Amma dhufa. Akkam jinjana irratti sadarkaa qabaami guys. Jinjana irra sadarkaa qabamu sadarkaa qaba. Chargerii na kennu. Jaarsaa tasii deemee Itoophiyaa dhaqee narra fuudhe. Jaarsaa tasii deemee Itoophiyaa dhaqee narra fuudhe. Maal jette nageenye? Jaarsaa tasii deemee Itoophiyaa dhaqee narra fuudhe. Maa bareedduudha kan alhamdulillah diree marra. Ni fuute isin jee. Maa cuftam ni fuute. Nama sudah lagi sejuta. Ning kasare wayo numan kasare. Numan kasar. Jartu mati di narko pada wandre. Wallahi kamu tejerta. Jar se hanarra fude jurum. Kamu tejerta lanjut nih. Gabay wa kawan hesab bismillah dah. Gabay serbu hona fan ma orang mau demo marfa dan angel lawan. Amma na dhaqqabde. Oromootti jechuun amma haa. Eessa jirta? Ilfoon irraa baasi sinna godhaan hin jiiniti. Ilfoon irraa baasi. Uffata gurraacha uffatuun amma haa. Maaliif isin rabbashne? Wayi gudii nama dhuftee usaamee na rabbashine. Yaa Oromoo na dhaqqaba Oromoo bakka jirtanii na dhaqqaba. Yaa Oromoo makkan macallitanii si ilaaltanii. Akkam siifaa ta'u karaa siifa cufu. Waan fuudhe sana kan hiiku siifaa godhu. Karaan siifa cufamu dhuguma. Karaan naa cufamuu qaba yaa Oromoo. Achi booda'u. Allahu akbar ummata mujrima tokko natti eezaa yaa Rabbi Allah.
rabbi tijaarti de dhadhaadhaan harkuu fadha dhaluma akka bakka si duule jirtu. Andi miizeelatu hankee baaba dhadhaadhaan harkuu fadha. Ciao bakka adeem. Deem fataajii bakka. Allah akbar hajar sirra fuudhee bar wajji taphadha. Alhamdulillah cukup dah lugar. Fotaa gurraacha fadhoo ammattan. Gadda siif teenya. Sirba gadda siif banna. Mara kun jiru. Wayne.